选手的跑者们，大家早上好。左右啊，甚至可能在以内完成比赛。我们来看看最后戈尔巴冲线的时间，2小时11分52秒、53秒左右的枪成绩，率先完赛。milkaa'ina kana hundaa duuba maaltu jira laata? Namni kamiyyuu gargaarsa waaqayyoon alaa hanga fedhe yoo hojjetes ta'ee hanga fedhe yoo dhame dadhabbii qofaa akka ta'e dhuga baatii isaa keessatti mirkaneesseera. Atileet Garbaa Baay'ataa iccitiin milkaa'ina isaa duuba jiru akkas jechuun dubbata. Ani osoo gara waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa dhufee hin kadhachiifatiin dura takkaan milkaa'ee hin beeku jechuun dhugaa ba'a. Bara 2010 erga namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyeenaaf kadhatanii booda milkaa'inni kootti fufee toora galeera. Addumatti immoo bara 2016 eegalee biyyoota gurguddoo addunyaa kan akka Chaayinaa, Arjentiinaa, Kooriyaa fi Laatiin Ameerikaa fa'aa keessatti fiigicha maraatoonii walakkaa fi fiigicha maraatoonii guutuun namoota 60,000 lakkaa'amanii wajjin fiigicha eegalus moo'ichi kan Waaqayyoo waan ta'eef sadarkaa tokkoffaan goolabee badhaafamaa meedaaliyaa fi waancaa ta'uu danda'eera. Jaalalaa fi kabaja nama Waaqayyoof qabuuf badhaasa kanas nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyeef dabarsee kenneera. Maqaan koo Atileet Garbaa Baay'ataan jedhama. Kanan dhufee naannawaa Finfinnee magaalaa Shaggar irraan dhufe. Inni na bukkee dhaabbatu obboleessa kooti Katamaa Baay'ataa jedhama. Kanan dhugaa ba'u waa'ee milkaa'insa kooti. Otoon milkaa'insa kanarra hin ga'iin dura shaakala hoggan jalqabu chaalenjii baay'eetu na mudachaa ture. Kanarraanis milkaa'insa baay'een qabuun ture. Ani waldaa kana kanan dhufee bara 2010 dorgommii atileetiksiitu ture magaalaa kana. Isaaf jechaan dorgommii kanaaf hoggan dhufu asumaan kadhachiifachuu ijoollota baay'ee faana atileetota faana dhufe. Yeroo sana raajiin nuu kadhatanii hunda keenyaa fi milkaa'aa koottaa dhugaa ba'a kan jedhu nurratti dubbachaa turanii. Anis yeroo sana ameen jedhee fudhadhe, amantiidhaan fudhadhe. San booda dorgommii sanallee asuma irratti hirmaachuudhaan sadarkaa sadaffaadha kan hin ba'e. Isumatti fufuudhaan carraa manaa jira argadhee dorgommii alaaf akka haalli naa mijatuuf shaakala hojjechaan ture. Kana keessatti egaa chaalenjoota baay'eetu ture. Na dhukkubaa wanta baay'eetu ture. Qorumsa garagaraatu jira. Lola garagaraatu jira. Kanuma keessatti Waaqayyo na gargaara. Anis immoo shaakala kootti fufee bara 2021 akka lakkoofsa faranjiitti carraa dorgommii biyya alaa argadhe jechuudha. Dorgommii sanarrattis sadarkaa tokkoffaan ba'ee biyya Liizbenitti walakkaa maraatoonii injifadhee deebi'ee dhufee dhugaa ba'een jira bara 2021. Itti fufuudhaanis torbee lamaan isaatti biyyuma Poorchugaal sanatti sadarkaa sadaffaan ba'ee Waaqayyoon na gargaare. San booda jajjabaachaa maan deemee itti fufuudhaan biyya Chaayinaattis dorgommii 3 mo'adheera walakkaa maraatooniidhaani. Yeroo lammaffaaf bara 2016 gara waldaa kanaa dhufeen ture. Innis ijoollota gooddanyoota qofaan dhufe. Akkuma dura Raajii nuu kadhatan argitanii yeroo sanas baay'ee na dhukkuba ture naa kadhatanii ji'uma sana keessa barri 2016 otoon dhumiin gara dhumaarra bara keenyaan jechuudha. Biyya Arjentiinaa Boonaas Ayreesaaf maraatoonii irratti hirmaadhee isarrattis injifadheera. Waaqayyo na gargaare. Itti fufuudhaanis biyya Chaayinaatti dorgommii walakkaa maraatoonii sadarkaa lammaffaadha kan hin ba'e. Itti fufee akkasuma bara 2025 gara dhumaa kana jechuudha. Maraatoonii Incheen kan jedhamu biyya Kooriyaatti isarrattis hirmaadhee sadarkaa tokkoffaan ba'e. Itti fufuudhaan torbee 3 har'aa maraatoonii biyya Chaayinaatti Laanzuu maraatoon kan jedhamu sadarkaa tokkoffaa ba'een waancaa fi madaaliyaa badhaafame jechuudha. Kana keessatti egaa chaalenjoota garagaraatu na mudachaa ture. Anis immoo yeroon dorgommii kana irratti hirmaadhu yeroo hundumaa zayitii araaraa qabadheetan deema. Zayitii araaraa dibadheetan fiiga. Waaqayyoos na gargaara. Kadhata asii kadhatamus amantiidhaan iddoon jirutti nan fudhadha. Kana hundumaa keessatti Waaqayyo na gargaare. Isa kanaaf Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Waaqayyoon na galateeffadha. Tole ergi iddoo kanatti sii kadhatamee biyyoota meeqa keessatti tokkoffaa kaan waancaa fudhattee isa tooraan dubbadhu darbime.
kuma lamaaf kudha ja'a kan as dhufee ijoollota riyyoo tokko wajjini isa dura garuu dorgommii garaagaraa irratti na hirmaadha garuu baay'ee milkaa'an turre. kuma lamaaf kudha ja'a sanaa kaasee garuu ji'oota muraasa jidduutti dorgommii lamadha kan hin hirmaadhe. Tokko biyya Arjentiinaatti hirmaadhe tokkoffaan ba'e, biyya Chaayinaatti deeme lammaffaan ba'e, achis biyya Kooriyaatti tokkoffaan ba'e, isa dheengaddaa torbee sadanarraa ammoo biyya Chaayinaatti tokkoffaan ba'e. Kanaaf isa milkaa'insa namaa kennu Waaqayyoof guddaa naa galateeffadha. Waanjaa fudhatte kanaan madaaliyaa fudhatte sadhumaa kana biyya eessaatti fudhatte? Madaaliyaa kanaaf waancaa kana kan hin fudhadhe biyya Chaayinaatti Laanzoo Maraatoon kan jedhamu. Waancaaf madaaliyaa kana ammoo nama Waaqayyo raajii masaratiif kennuuf hin dhufe isaaniif hin kennuuf dhufe jechuudha. Tole, mee waan inni dagatee tooraan ati obboleessa isaatii akkaataa turri ture sila kaafteetta waan ta'eef. Eshi maqaan koo Katama Baay'atan jedhama. Kan inni dhufe kutaa bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Gujiirraan dhufe. Waa'ee garbaa waan inni dhugaa bahu baay'een qaba. Chaalenjoota inni dabarsaa ture keessatti wajjinan ture waan ta'eedhaaf waan baay'een dhugaa baha. Obboleessi keenya kuni chaalenjiin sadarkaa gajjallaatti isa qabee keessumaa bara 2007 irraa kaasee baay'ee chaalenjii guddaa isa qabachaa ture. Haa ta'u garuu sana keessatti chaalenjii sanaaf hin jilbeeffanne Waaqayyo isa gargaaree akka Oromiyaatti akka Itoophiyaatti shaampiyoonii atileetiksii Oromiyaa irratti iddoo garaagaraa irratti hirmaateera. Asallaatti hirmaatee mo'ateera. Naqamteetti hirmaatee lammaffaa ba'eera. Shashamanneetti hirmaatee tokkoffaa ba'eera. Akkuma godinaatti illee qabxii kan inni fide godinaaf jechuudha. Godina keenya Horroo Guduruu Wallaggaa fi qabxii gaggaarii fideera jechuudha. Sana booddee garuu gara waldaa kana erga dhufee booddee chaalenjoonni isa qabatan hundi isaaniiyyuu caccabaa milkaa'inni toora tooraan isaa dhufaa dhufe jechuudha. Haa ta'u garuu ammallee chaalenjiin otuma jiru bara 2010 irraa kaasee gara waldaa kanaatti erga dhufuu jalqabee biyyoota garaagaraatti deemee hirmaateera. Fakkeenyaaf jalqaba gaafa biyya kanaa deemu biyya Chaayinaa deemee fiigichoota sadiidha kan inni fiige. Fiigicha sadan saayyuu tokkoffaa ba'ee dhufe yeroo jalqabaaf jechuudha. Yeroo jalqabaaf milkaa'ina kana argatee dhufe. Isa lammaffaa fiigicha gaafa fiigu biyya Poorchugaalitti fiigee walakkaa maraatoonii tokkoffaa ba'ee jechuudha. Tokkoffaa ba'ee torbee inni biyya Poorchugaalii galetti waldaa kana dhufne yeroo lammaffaaf kan dhugaa ba'aa jirru torbee isaatti dhufneeti kan nu dhugaa baane jechuudha biyya kanatti. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoon nuti guddaa galateeffannu hojii ergamootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 11 hanga 12 akkana jedha. Namicha isa waggaa 40 balbala miidhagaa fuuldura taa'aa ture sana akkana jedha Phexros gaafa dubbatu namichi inni fuuldura keessan dhaabatee olii gadi jaajju kuni maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin akka fayye warri Yihuudoota hundumti keessan beekaa jedhee dubbata. Waaqayyotu iddoo kana nu dhaabe jechuudha. Lamaan keenya iddoo kana dhaabanne kan dhugaa bahaa jirru gargaarsa Kiristoos nuuf godheen jabina fiigicha isaa yookaan tekinika mataa isaa miti. Namoota hedduutu isa biraatii hafe jechuudha. Gandarraa kaasanii hanga Oromiyaatti namoota hedduutu isa biraa hafe jechuudha. Namoonni hedduun milkaa'ina kan arganne. Kanaaf jabina isaa keessa jennee kan nuti haasofnu tokkoyyuu hin jiru. Akka kootti jechuudha. Jabinni garbaan godhe yookaan fiigicha cimina garbaan godheetiin fiigichi kun hin dhufne Kiristoos isa hangafa nagaa ta'e hangafa milkaa'inaa isa ta'e Yesuus nu gargaare Waaqayyoon nu galateeffadha. Sana qofaa miti erga lammaffaa milkaa'ina kana dhugnee dhugaa baanee booddee chaalenjiin ammas itti fufe. Maaliif namni kiristaana ta'ee yookaan immoo Kiristoos wajjin hin jiru chaalenjii hedduutu jira. Chaalenjii keessaa waldaa kana yoo fudhattan chaalenjii waldaa kanarra jiru hedduudha. Namoonni baay'een hin beektu waan ta'eedhaaf jechuudha. Chaalenjii kana keessatti garuu waldaan kun mo'atee jira. Garbaanis akkasuma Waaqayyo chaalenjii hedduu keessa dabarsee ammas marsaa lammaffaa waldaa araaraa bara 2016 dhufee Waaqayyoon hin kadhatamee fi akkuma iskiriin irratti agartan kana jechuudha. Sana booddee chaalenjiin otuma jiru milkaa'innis itti fufe Waaqayyoon nu galateeffadha. Sana booddee biyya Laatiin Ameerikaa biyya Arjentiinaa jedhamu amma iskiriin irratti agartana dhaqee walakkaa maraatoonii tokkoffaa ba'ee Waaqayyoo milkaa'inaan meedaalaa fi waancaa fidatee dhufe jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ittaan Suudaanii akka faranjiitti bara 2025 biyya Kooriyaa deemee achittis maraatoonii tokkoffaa ba'ee meedaalaa fi waancaa fidatee dhufe. Inni ittaan immoo iyyuu ammas torbee sadanarraa jechuudha. Torbee sadanarraatti kan inni fiigee torbee sadanarraa biyya Chaayinaa keessa bakka Laanzihuu jedhamutti tokkoffaa ba'uudhaan jechuudha. Maraatoonii guutuu
tokkoffaa bahuudhaan waancaaf meedaalii argatee isaan marka isaa irra jiru kana filatee dhufe waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Walii galaga gaafa naasa'u namoonni iddoo kana jirtan Kiristoosiin alaa namni amma barbaade haa hojjetu Kiristoosiin alaa namni amma barbaade haa fiigu milkaa'inni Kiristoosiin alaa tokkoyyuu hin jiru. Kanaaf obboleessa keenya kana kan gargaare ammaan akka addunyaalessaatti kan inni fiigu akka addunyaatti biyyoota garaagaraa Awurooppaa keessa biyya adda addaa fiigeera Eeshiyaa keessa biyya adda addaa fiigeera Ameerikaa kibbaa keessatti fiigeera darbees Chicaagoo maraatoonii irratti galee hirmaateera biyyoota garaagaraa deemeera jechuudha. Kana kan geessisee abaluun qabate yookaan immoo nama akkasiitu gargaaree iddoo kanaan saga'ee jennee nama dhaadheessinuuf nama maqaa dhoofnu tokkoyyuu hin qabu. Kan nuti haasofnu yoo jiraate mootii waaqaaf lafaa isa angafa mana keenyaa ta'e isa jireenya keenya gaggeesse isa galateeffannaa waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Walii galaga wanti jechuu barbaadu waaqayyoo bara kana keessa waaqayyoo nama bu'aa buusu ayyaana isaa itti kenne biyya kana akka addunyaalessaatti kenne raajii masaratiin waaqayyoo isaan haa eebbisu jedha. Sabnillee waaqayyo isaan haa eebbisu nu jedha. Egaa wanti inni jechuu barbaadu wanti mi'aaf wanti bareedaan akka salphaatti hin dhufu. Ayyaanni iddoo kana jiru dadhabbii hedduu qaba. Lolaaf chaalenjii hedduu qaba. Waldaan kun waldaa addunyaalessaa jedhamee dubbatama. Lolli isaas akkasuma addunyaalessa. Sabni waaqayyo iddoo kanatti dhufne gargaaramnu, sabni waaqayyo iddoo kanatti tajaajilamnu waa'ee waldaa kanaa fi waa'ee raajii kanaa waa'ee tajaajiltoota iddoo kanaa hanga ayyaanni waaqayyo nu baay'ate waaqayyoon hin kadhannaa fi waaqayyo bara isaanii jireenya isaanii haa eebbisu jedha. Eebbifama. Ulfina gooftaa ilillee gooftaa. Mee galata keessan addaan hin kutinaa galata keessan hin yarsisaa. አትሌት ገርባ ባየታና ወንድሙ አቶ ከተማ ባየታ የመጡት ከሸገር ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥቷል። እኔ ዛኔ እዚህ ነቀምት ላይ ነበርኩኝና 2010 ዓመተ ምህረት በግሩፕ ከአትሌቶች ጋር ወደዚህ በደራረ ዋቂያ አዱኛ ቤተክርስቲያን መጣን። እዛኔ እኔ እዚህ ኦሮሚያ ላይ ነበርኩኝና እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየም ጸልዩልን እንዲሳካልን እግዚአብሔር ቃል አወጡልን። እኛም ደግሞ አምነን ተቀብለን ከዚህ ሄድን በኋላም ደግሞ እኛ ልምምዳችን ቀጠልን። እንዲሁ እኔ እዚሁ ነቀምት ላይ ተወዳድሬ አንደኛ ወጣኝ። እንዲሁ ኦሮሚያ ውስጥ ብዙ ቦታ ተወዳድሬያለሁ። እግዚአብሔር ረድቶኛል። ከዛ ባለፈም ደግሞ እኔ ከዛም በፊት ስኬታማ አልነበርኩም። እዚህ ከተጸለየልኝ በኋላ ግን እግዚአብሔር ረድቶኝ በመጀመሪያም ፖርቱጋል ላይ እጄ አንደኛ ወጣሁኝ። 3 ጊዜ ደግሞ ግማሽ ማራቶን 3 ጊዜ እንዲሁ ግማሽ ማራቶንም ተወዳድሬ አሸንፌያለሁ። አርጀንቲና ላይ 2 ጊዜ ተወዳድሬያለሁ። እሱንም አሸንፌያለሁ። እግዚአብሔር ረድቶኝ ብዙ ቦታ ቻይና ላይም 3 ጊዜ ተወዳድሬ እሱንም አሸንፌያለሁ። እግዚአብሔር አሸናፊ አድርጎኝ እንዲሁ ብዙ ቻሌንጅ ወይ ደግሞ ብዙ መከራ ነበር እዛ ውስጥ እንዲወጣና ከዛም ደግሞ እንዲያሸንፍ እግዚአብሔር ረድቶኝ ከተጸለየልኝ በኋላ እግዚአብሔር በድል ከኔ ጋር ሆኖ እኔም ደግሞ አሸንፌ ለምስክርነት በቅቻለሁ። ከዚህም በፊት መጥቼ ምስክርነቴን ሰጥቻለሁ። የዛሬ 3 ሳምንት ደግሞ ቻይና ላይ እጄ እሱንም ተወዳድሬ ማራቶን እግዚአብሔር ረድቶኝ አንደኛ ወጥቼ ሜዳሊያና ዋንጫ ይዤ መጥቻለሁ። ይህንንም ደግሞ ለእግዚአብሔር ሰው ለነብይ መሰረት ታየ ለመስጠት ፈልጋለሁ። እግዚአብሔር ረድቶኛል በማለት ያመሰገኑ መስክረዋል። እንዲሁ ወንድማቸው አቶ ከተማ ባየታም ደግሞ እንዲህ በማለት ምስክርነታቸውን ሰጥቷል። ወንድሜ ዛኔ እዚህ ኦሮሚያ ላይ ብዙ ቦታ ተወዳድሮ እግዚአብሔር ረድቶት እዚህ ከተጸለየለት በኋላ እዛኔ ነቀምት ላይ ሻሸመኔ አሰላ ላይ እንደ ኦሮሚያም ተወዳድሮ እንደ ኢትዮጵያም ደግሞ እግዚአብሔር ረድቶት ብዙ ቦታ ተወዳድሯል። እግዚአብሔር እዛኔም ያሸንፎ በድል እየገባ ነበር። እግዚአብሔር ረድቶታል። ይህንን ያደረገልን ለቤታችን ለቤተሰቦቻችን የሱ ብቃት ሳይሆን እግዚአብሔር ኃይል ነውና ቤታችን ላይ ያለ እግዚአብሔር ክብር ነው በማለት መልእክታቸውን አስተላልፈው እንዲሁ
ወንድሜ 3 ጊዜ ቻይና ላይ፣ ፖርቹጋል ላይ እንዲሁ ደግሞ አሜሪካ፣ አርጀንቲና ላይ፣ ኮሪያ ላይም ደግሞ ተወዳድሮ እንዲሁም ባለፈው 3 ሳምንት በፊትም ደግሞ ቻይና ላይ ማራቶን ውድድር አድርጎ በሱም ደግሞ አንደኛ ወጥቶ ሜዳሊያና ዋንጫ ተሸልሟል። ከዚህም በፊት ዋንጫና ሜዳሊያ ተሸልሞ እዚህ መተን ምስክርነታችን ሰጥተናል። አሁንም እግዚአብሔር ወንድሜ ረድቶ ተሸልሞ አንደኛ ወጥቶ በድል መጥቶ ዛሬም ለምስክርነት እንድንበቃ እግዚአብሔር አድርጎናል። እንዲሁ ደግሞ እኛ ይህንን የሆነልን በብቃቱ ሳይሆን እሱ በሰራው ነገር ሳይሆን እውነትም እግዚአብሔር እንዳለ በሱ ችሎታ ሁሉም ነገር ሆኖለት እሱም አሸንፎ መጥቶ ለምስክርነት በቅተናል። እንዲሁ እዚህ ቤተ ክርስቲያን ላይ ብዙ ችግርና ብዙ መከራ እንዳለ ለብዙ ዓመታት ይህንን አሸንፎ አሸናፊ ሆኖ እንዳሉት እሱም ደግሞ ብዙ መከራና ችግር አልፎ አሸንፎ ዛሬ ፊታችሁ ቆሞ ለምስክርነት በቅቷል። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልናል። ቤታችን ላይ የነገሰው አምላክ የተመሰገነ ይሁን በማለት እያመሰገኑ መስክሮ እንዲሁም ደግሞ እኛ እሱ በኩል ይሆነልን እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ እዚህ የሚያገለግሉ ተገልጋዮችንም ሁላቸውንም እግዚአብሔር እንዲረዳቸው በየቤታችን ጸሎት እናደርግላቸዋለን። እግዚአብሔር ባርካቸው በማለት ተመርቆ እግዚአብሔርን አመስግኗል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን። Maqaan koo Atileet Garbaa Baay'ataan jedhama. Bakka kanatti naa kadhatamee milkaa'insa garaagaraa argadhee Waaqayyoon galateeffadheera. Amma immoo waancaaf madaaliyaan fidee dhufe kana isiniif kennuun barbaade. Anaaf moo? meeqa moote? Yeroo afur. Maraatooniif. Walakkaa maraatooniif. Guutuu maraatoonii. Ati maal hojiin kee? Ani hojiin koo daldalaan ture amma dhaabeera. Thank you. Kottu. Galata biraaf deebi'eensi arguu barbaada. Amen. Mataa amma miillaatti sin charges. Amen. Thank the power of God. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Innufta galata biraaf. Amen. Wajjin nufte kan biraa isa mamma kan biraa nama biraa Maatiin afaana jiru. Meer. Fedi haadha isaa kan biraa oo. Haadha manaa obboleessa kee. Yoo masii kadhadhe bara meeqaadha? 2016 hiriyoota kofaanaan dhufe. Oh, galata biraaf deebi'e kottu. Amen. Mamma maal ka. Nanilisha Waaqayyo. Sakana na agarsiise banilish. Ililshaa isaa. Umurii na dheeresse. Hallelujah. Ulfinaan isaa ta'u. Dhanna sin caccabsee sin nyaata. Si'a sadii afura baasa alatti dabalaa sadhuma nafa rageen. Goddanyaadha. Goddanyaa. Okay, come on. Namma kottaa isiniin dabalaa. Fee. Maal taatanan? Abbanatu na keessa gammachuu wajjin looyee gaduma bu'e. Gaduma bu'e. Gaduma bu'e. Ufee. Hallelujah. Amen. In Jesus' name. Thank you. Kan gammadu gooftaa.